Gammadi siif gammanne, kunoo adii uffanne, gammachuu kees dubbanne. Ergamoota fakkaanne, cabbii caalaa addaanne, cinaadhan si marsine, Waaqa. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoo. Ameen. Baga ittiin si ga'e! Laphee Waaqaaf dhaabatee, galataan siif bitame, arrabni kees jabaatee faarfannaadhaan saaqame. Guyyoonni kee bareedee kan galataa siif ta'e, eebba faarfannaa keetiin baga ittiin si ga'e. Kan gidduu keenya jirtu faarfattuu Warqee Walattasillaasee Waaqayyoof haa galatu, faarfannaaf si kakaase, icciitii isaa siif ibsee, galataaf si teessise, dhokataa siif mul'isee, kanarraan si geessise. Akkam nama haa gammachiisu Waaqayyoon galateessuun, maqaa isaa faarfachuun, waa'ee isaa dubbachuun, icciitii isaa hubachuun, Waaqayyoodhaaf bitamuun, dhiiga isaatiin dhiqamuun, maqaa isaa lallabuun, mana isaa qaqqabuun, aarsaa isaaf dhi'eessuun, Waaqayyoon galateessuun, eeyyee, kan argeef gammachuudha, kan dhabeef gubachuudha, kan argateef utubaadha, kan dagateef guggubaadha. Faarfattuu Warqee akka maqaa, warqee nama haqaa, harka tokkoon abidda, harka tokkoon galata, harka tokkoon faaruu, harka tokkoon kadhata. Galataaf ariifachaa, tajaajilaaf dhaabbachaa, haala mijataaf hin mijannee keessa teessee, guyyaa gammachuu guddaa kunoo har'a geessee, qorumsaaf dadhabbii guddaa dabarsitee, mana isaa keessa teessee, Waaqayyoodhaan faarsitee, Sillaaseef galatan qaba, galata Maari'amii. Mikaa'el sin waama, faaruu ajaa'ibaa, kan diina naasisu, kan gooftaa gammachiisu, kan laphee qabbaneessu, kan yartuu barbadeessu, kan garaa keenya ciibsu, kan tokkummaa nuuf ibsu, kan miira kufaa kaasu, kan diina mataa raasu. Yeroo kee aarsa gootee mana Waaqaaf dhimmamta, hirruu mana isaa laaltee sana guutuuf dhibamta. Waaqayyoon si jabeessee, icciitii isaa siif ibse, mana isaa keessa dhaabee jabeesseetoo si cimse. Kan fagoo siif dhiyeessee, icciitii siif mul'ise, kan dhiyaate siif ibsee, galataan si dubbise, kennaa isaa daddabalee irra irraan siif laate, gochi kee irra caalee adda duree nuuf taate, Waaqayyoodhaa gaditti kan nu jajjabeessitu, yoo manni keenya qorres tasa nurraan dheessitu. Akka hojii keetitti gammadi siif gammanne, guyyaan nuuf kenname nutis abdiin arganne, har'a ga'uudhaaf jedhee baay'een si'iin abdate, guyyaan har'aas bareedee si'umaan wal argate. Nutoo gammadi siif gammanne, kunoo adii uffanne, gammachuu kee dubbanne, ergamoota fakkaanne, cabbii caalaa addaanne, cinaadhaan si marsine, Waaqayyoonis faarsine, tawaahidoo ibsine, mana diinaa jigsine, Waaqayyoon gammachiisne, diina keenya naasisne, dukkanaaf ifa taane, wal wajjin tabba baane, eeyyee kunoo nutis gammannee. Akka kanaan jirra, eebba kee waliif irraa, faarfannee eebbifamna, jabaannee leellifamna. Kana caalaa nuuf cimi, galata isaa nuuf himi, faarfannaanis galata, faarfannaanis kadhata. Faarfannaaniif barumsa, kan hubateef taa'umsa, faarfadhuu nu barsiisi, karaa zeemaa nu qabsiisi, Waaqayyoon sa jabeessu, icciitii isaa sa ibsu. Kanarra si haa cimsu, eegeetoo si haa tiksu, kennaa isaa siif haa dabalu, hundumaarra kan caalu, dhuma kee haa bareechu. Karaa isaa sa qajeelchu, haala siif haa mijeessu, miira kee haa si'eessu, diina kee haa balleessu, gubbaadhaan si haa oolchu, dhuma kee siif haa tolchu. Ameen. Bara jecha kanaatiin maqaa Waaqayyoo kan galatamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Irra deebi'uudhaan obboleetti keenya baga geessise. Baga walumaan geenye. Waaqayyoon kanuma caalaa laphee ittiin waa'ee isaa dubbattu, afaan ittiin waa'ee isaa faarfattu daddabalee siif haa kennu. Kennaa irratti kennaa siif haa dabalu, icciitii fagaate siif haa dhiyeessu, kan dhiyaate immoo ifa godhee siif haa ibsu. Eebbifami, bara tajaajila kee siif haa eebbifamu. Ijoollummaa kootti eegdee na guddiste, eegumsa keetiin kan na wajjin taate, hangaaf ergamoota tiksee amanamaa, gargaara koo dhugaa Mikaa'el si waama. Ijoollummaa koo.